Akkam jirtan hordoftoota keenyaa qophii keenya irraatiin haala yeroo biyyaa irratti mari'achuudhaaf biyyoota Noordikitti ambaasaadda Itoophiyaa ta'uudhaan kan tajaajilaa jiran ambaasaadda Jirbii akkuma wajjin turtii taasifnaa hanga xumuraatti nu faana turaa kan jennu ogeeyyii dabalachuudhaan qophicha qopheessuun kan isiniif dhiyeessu Akaal Baqqalaatii turtii gaarii. Baga nagaan dhuftan ambaasaaddar. Galatooma baga nagaan nu eeddan isinillee. Mee keessuma haala biyyaa irratti gaa kan mari'annu haala biyyaa yeroo ammaa keessa jirtu irratti kan mari'annu mee tarkaanfii mormitii PLF raayyaa ittisa biyyaa irratti fudhatee fi isa hordofees immoo tarkaanfii mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf naannichatti hojjetaa ittiin jiru akkamittiin ilaaltan sin akkamittiinis hawaasa idil-addunyaa hubachiisaa jirtu. Duraan dursee asitti na waamtanii yaadan ani qabus hojii asitti hojjechaa jirrus akka ibsuu danda'u carraa naa kennuu keessaniif baay'ee galatoomaa jechuun barbaada. Itaansuudhaan egaa humni TPLF kun erga muummichi ministeeraa keenya haaraan dhufanii hojii jalqabanirraa eegalee guyyaa guyyaadhaan riifoormiin eegalame kun akka galma hin geenye karaa adda addaa. Daatiin kun gufachiisatti kan turani. Hundi keenya akkuma dhiyootti yaadannu gaafa Waxabajjii 16 achitti isteediyoomitti uummata bahe irratti boombii darbachuudhaan muummicha ministeeraa keenyas ajjeesuudhaaf yaaliin isaan godhanaan illee achiin ture guyyaa san walumaan turre. Namni baay'een gaggeessan dhaaba keenyas ta'ee gaggeessan biyyaa olaanaan iddoo san bakka jirutti boombii darbatanii uummannis miidhamee akkasuma yaa'u. Tuffii isaanii fi jibbiinsa isaan qaban agarsiisaniiti kan turan. Sana boodas gaggeessitoonni olaanaa biyyaa kan ta'an iddoo adda addaatti wareegamu. Ittaansee immoo akkasuma naannoo keenya naannoo Oromiyaa keessatti dhiigni uummata keenyaa baay'ee karaa nama suukaneessaa ta'een akka dhangala'u harki isaanii keessa jira ijaaruudhaan maallaqa kennuudhaan neetoorkii sochoosuudhaan. Naannoon keenya akka hin tasgabboofne isa bira darbees akkuma biyyaatti tasgabbiin siyaasaa akka hin jiraanne gochuu keessatti neetoorkii qabanii fi maallaqa qabaniin hojii guddaadha hojjechaa kan turani. Dhiyoo kana akkuma yaadannu Beenshaangulitti wanni ta'e, Gurra Fardaatti wanni ta'e, naannoo Oromiyaa keessatti wanni ta'e, naannoo Sumaalee keessatti waggaa lama dura wanni ta'e akkuma biyyaatti dhiigni uummata keenyaa, dhiigni nama. Nagaa akka dhangala'u gochuu fi riifoormiin jalqabame kun fuulduratti akka hin tarkaanfanne balaa adda addaa hojjechaa akka turan harka wayyaa jalaatiin hojjechaa akka turan beekamaadha. Kana bira darbees filannoo seeran alaa heera mootummaa tuffachuudhaan heera isaan humti mataa isaanii hin qabsoofnaaf jedhanii haasa'aa turan san tuffachuudhaan filannoo gaggeessa akkamitti akka sobaa turan kan agarsiise jechuudha. Isa bira darbee kabaja biyya keenyaa tokkummaa biyya keenyatiif murteessaa kan ta'e namni hundi kan kabaju lubbuusaa dabarsee kennee biyya keenya diinota biyya alaarraa eeguudhaa fi isaanis waggoota 20 ol nagaan akka jiraatan gochuu keessatti ga'ee guddaa kan taphate ofiif qorra keessa taa'ee boolla sardiidoo keessa taa'ee rakkatee isaan nagaan kan teechise humna ittisaa keenya rukutuu isaanii fi yeroo yaaddamne balaa akkasii irraan ga'uun isaanii jibbiinsa isaan biyya keenya fi raayyaa ittisaati irratti qaban agarsiisuu qofa otoo hin taane baay'ee kan nama qaanessuu fi kan nama gaddisiisu dhuguma biyya tokko ijaaruun waliin turree jara kana faana jennee akka yaadnu kan nu godhe ta'uu isaati. Kanaaf inaani akka dhuunfattis guyyaa sanarraa. Kabajamoo muummichi ministeeraa keenya rakkinna akkasii ga'uusaa guyyaa isaan ibsanirraa ka'ee gaddi akka nama dhuunfatti natti dhagaamee fi raayyaa ittisa keenyatiif halkanii guyyaa hamileedhaan bira dhaabbannee humnoota akkasii kana buqqisee achirraa kaasuu akka qabu yeroo kamillee taanan karaa nagaatiin mootummaan yeroo hunda yaalee jira waggaa lama guutuu mootummaan obsaan karaa nagaatiin dhufanii dirree siyaasaa keessatti. Dirree nagaa keessatti akka hirmaatan mootummaan yaamichas gochaa ture obsaas ture wanni hin goone hin jiru jechuudha. Amma yeroon gaa nagaanii jarri kun dhufanii tanto qabsaa'u danda'an darbee jira. Kana booda mootummaan hojii nageenya eegsisuu, opereeshinii nageenya eegsisuu jalqabe kana galmaan akka ga'u
bakka jirru hundatti deeggarsa nurraa eeggamu gochuudha jechuudha kan nurraa eeggamu. Kanaaf gaddii nutti dhagahame ana qofa otoo hin taane koominitiin as jiru diplomaatonni as jiran hundi baay'ee gadda guddaa nutti dhagahame humna ittisa biyyaatirraa miidhaa akkasii geechisuun isaanii nama qaanessaa wanna akkasii addunyaa irrattillee ta'een beeku qaama waliin qabsaa'aa turan waliin hojjechaa turan biyya eegu kabaja hunda keenyaa ta'e irratti miidhaa akkasii geechisuun isaanii baay'ee kan nu gaddisiisee fi aarii guddaa kan nutti uume ta'uu isaati ibsuuf kanan barbaadu. Olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf tarkaanfii mootummaa godhaa jiru kana akkamittiin hubachiisaa jirtuun keessumaa miidiyaan tokko tokkoo fi akkasumattis namoonni tokko tokko akkaataa isaanitti kommunikeet godhan sirrii miti naannicha weeraree kanaa sanaa kan jedhu fa'aa of keessaa qaba waan ta'eef akkamittiin hawaasa Itoophiyaa achi jiru diplomaatota biyyoota Noordii keessa jiranii fi mootummaa biyyoota kanneenii akkamittiin kommunikeet gochaa jirtu dhimma kanaan wal qabate. Egaa waajjirri embaasiin as jiru kun mootummaa keenya bakka bu'eetti as kan jiru hojiin isaa inni guddaa ejjennoo mootummaa keenyaa dhugaa uummanni keenya qabu dhugaa nuti akka biyyaatti qabnu sana miidiyaan addunyaa as jirus diplomaatonni addunyaa as jiranis mootummoonni addunyaa as jiranis akkasuma immoo hawaasni keenya biyya kana keessa jiru akka beeku gochuudhaaf yaalii kan gochaa turre karaa adda addaatiin amma. Sa'aatii tokko walakkaa booda hawaasa guddaa faana walgahii qabna asitti waanuma akkasii kana irra caalaa qabsiisuu fi maallaqas walitti qabuudhaaf sagantaa bal'aadha kan qabnu yaa'u teeknooloojiidhaan wal agarra jechuudha qaama wal arguun biyya kanatti erga hafee ture jira. Kanaafin seera eegsisuun nuti abbaan fe'aa jaalatu haa dhiisu seera eegsisuun dirqama mootummaati jechuudha. Hojii guddaan mootummaan hojjetu keessaa inni tokko. Biyyi tokkummaan ishii cimee akka itti fufu seerri akka eeggamu namni nagahaa ala bahee odoo miidhaan irra hin geenye akka galu nagaan akka jiraatu gochuun olaantummaan seeraa akka eeggamu gochuun baay'ee barbaachisaadha. Amma hojiin mootummaan keenya hojjechaa jirus isuma humna seera biyyaa cabse humna raayyaa ittisaa keenya irratti tarkaanfii fudhatee biyya diiguudhaaf socho'aa ture kana fi socho'aa jiru kana irratti tarkaanfii fudhachuun. Murteessaadha. Maaliif ifattis ibsaa turan biyyi kun hin diggamaa hin diignaa jedhanii yeroo isaan hin ibsine hin jiru. Yeroo adda addaas jeequmsi isaanii Itoophiyaa bakkee adda addaa keessatti kaasaa turan yoo ilaalle humnoota Itoophiyaan jaalanne Itoophiyaa diiguu barbaadan hunda faana ijaaramanii sochiin isaan godhaa turan yoo ilaalle biyya diiguuf kun namni akka wal fixu sabaan amantaadhaan wal fixee biyya akka diigamu gochuuf. Kanaaf rakkina kana dhaabuudhaaf mootummaan tarkaanfii fudhachuunsaa. Sirriidhaa kun weeraarsi waan jedhamu miti uummata Tigraay uummata nagaatiin kan walqabatu miti humna maafiyaa achitti ijaaramee maallaqaa fi waan adda addaa yeroo adda addaa sa'amee of harkaa qabu kana isaan bakkee adda addaatti investi godhee biyya jeeqaa jiru kana qabanii seeratti dhiyeessuudhaa fi hojjetamaa kan jiru isa kanammooyyuu operaashiniin seera eegsisuu gaggeeffamaa akka jiru mootummoota biyya kana jirutti karaa walirraan cinneen ibsaati kan jiru jechuudha. Fakkeenyaaf duratti kan kaaste mootummaa Norway ministeera biyya alaatti state ministeera siyaasaa kan gaggeessitu argadhee ofii kootiif sa'aatii dheeraa dhimma kanarratti marii waliin gaggeessinee hubannoo gahaas argattee jirti. Ogeessota achi jiranis faana ta'aniiti isaanis hubachiisuuf yaallee jirra. Suwiidinis akkasuma ministeera biyya alaatti dhimmi Afrikaa nageenya Afrikaa fi diplomaasii Afrikaa kan hooggantoota jiranitti ibsinee jirra. Deenmaarkittis ibsinee jirra. Biyyootaan hooggan hundatti dhimma kana gadi fageenyaan akka hubatan gochuudhaaf bal'inaan irratti hojjechaati kan jirru. Isaanis ejjennoon isaanii baay'een mootummaan seera eegsisuun hin barbaachisaa. Kanaan duras riifoormii kana erga jalqabame as maallaqaanis yaadanis gargaaraa waan turaniif riifoormiin kun duubatti deebi'uu akka deebi'u hin barbaadani. Humni kun immoo iyyuu ibsa yeroo adda addaa kennaa fi turre irraa ka'ee humna riifoormiin kun akka ittiin fufne barbaadu akka ta'e hubannoo qabu ammas kaasne.